Rabbi si haa guddisu. Rabbi fiixaan si haa baasu. Milkaa'i. Nama guddaa ta'i. Lafa guddaa ga'i. Haboo miilli kee faanni kee milkaa'ina irra ejjetu. Lafa milkaa'ina irra ejjetu. Baga gammadde abbaa koo jedhe. Mucayyoo. Mucayyoo. Mata duree wal. Mata dureen isaa baga gammadde warri nuti argamtan. Baga dhufta warri nuti isin yaamne. Inni maxxanaa isaati. Mata duree isaa. Mata tooppikii miti. Maxxanaa isaa seensa isaatu akkasidha malee mata duree tooppikii isaa maali? Bara ani waraabamee jiraachuma suuta irra deebi'ee dhaggeeffadhe jedhee gisee sana. Akkas mata duree walalichaa congratulation jedhamti. Akkas. Abuu Xilaata. Abuu Xilaata. Maal jette dagaa? Abuu maal jette? Abuu Xilaa. Kanaafuu hedduu galatoomaa ulfaadhaa isin gammachiisuu fi isin bashannansiisuu fi ulfaadha. Ishi. Waalaikum assalaam. Abuu Xalaatti kenni. Egaa dhugaa egaa dhugaa dubbachuudhaaf warri qaamaan teessee nu hordofaa jirtan akkasuma onlaayinii irra warri nu hordofaa jirtan akkasuma viidiyoon kun kan isin bira ga'e ganaa nu hordoftan galatoomaa isiniin jechaa guyyaan har'aa guyyaa addaa guyyaa ajaa'ibaa guyyaa abbaa keenya yookiin immoo gorsaa keenya yookiin immoo haliima keenya beekaa keenya Sheek Abdul Qaadir Abdiisaa gammadu. Abbaa keenya. Abbaa Abbaa keenya kana. Abbaa keenya kana. Yeroo tokko afaan Ingiliffaatiin gammachuu kana isin ibsuun barbaada. My father, my father. Baay'ee gaafa jette of qaba jette Oromiffaan abbaa keenya waan jetteef nuuf akka abbaa ta'an Ingiliffan. We father. Our father-ኣችን እውነት ለመናገር አባታችን ሼክ አብዱልቃድር በጣም ብዙ በብዙ እውቀት ትላንትና ስለተመረቀ ተመረቀበት። Sirriin jirta. ትላንትና ስለተመረቀ ዛሬ በጣም ደስታው ተሰምቶ እዚህ እንገኛለን። በደስታ ተሰምጦ በደስታ ተሰክረን Waan dubbannu wallaallee. የሚናገር ነገር ተሰክረን ወይዬ ወይዬ የአማርኛ መሀኖች እዚህ ሁሉ። እናመሰግናለን። አሁን ደግሞ ኡስታዝ አቡ ጠልዓ መካከላችን ይገኛሉ። ስለሚገኙ እነሱ ደግሞ ምን እንደሰሙ ምን እንደተሰማ Wayyoo garaa koo. ኬኩ ስለበረደ ኬኩ ስለበረደ ቀዘቀዘ። መሬቱን ስለመሸ ቦታ ቦታ ብና ቦታ ብና አሁን ወደ ኡስታዝ አቡ ጠልዓ እንተላለፋለን። Maal jette abdi? ወደ አቡ ጠልዓ ምን እንደሰማ ምን እንደተሰማ ምን እንደተሰማችሁ gammachuu keessan ibsadhaati. ስለሳቸው አዎ። Okay, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hordoftoonni keenya kallattii kamiin kan adda dhaggeeffachaa jirtan, warri abdiin mana keessa guuttanii isiniin jedhes, Warri miidiyaa dhanganaa dhaggeeffattanis warri live irra jirtanis hundi keessaniyyuu hundi keessaniyyuu assalaamu alaikum. Guyyaan kaleessaa akkuma jedhame guyyaa gammachuuti. Guyyaa akka Itoophiyaatti Yuunivarsiitiin Islaamaa Minisootaa damee Itoophiyaa ulamaa'ota 230 marhalaa adda addaatiin eebbisiise keessaa isa tokko. Marhalaa dippiloomaa akkasuma digirii tokkoffaa, maastarsii akkasuma Marhalaa jechuun sadarkaa jechuu keessan? Sadarkaa jechuu keenyadha. Kanaan eebbisiisaa ture gulantaa gulantaa jedhama afaan Oromootiin eebbisiisaa ture. Sheekh Abdulqaadir jechuun kaleessa digirii tokkoffaa isaaniitiin Yuunivarsiitii Minisootaa irraa fudhatanii dippiloomaa waggaa kudha meeqa dura? Waggaa 12 dura dippiloomaa shari'aatiin fudhatanii turanii kaleessa immoo gulantaa digirii tokkoffaatiin Yuunivarsiitii Islaamaarraa barnoota shari'aa Islaamummaa Islamic Study yookaan Diraasaatu Islaamiyyaadhaan eebbifamanii jiru. Guyyaa kaleessaa dippiloomaan isaanii waggaa 12 dura ture. Hayyuu keenyadha. Akkasuma immoo yeroo akkatti wajjin dhaabbannu kana yeroo akkatti bira dhaabbanne akkatti qoosnu kana hiriyaa keenya wayii isinitti hin fakkaatina. Nama Naan gafu. Naan gafu. Inni isin hangafa? Eega. Ofiisa dhoksu ofiisa. Abuu Xallaa. Ani yeroo manni jalqabu barnoota manaa ba'ullee akkasuma kan isaan beekaa rabbii baala tsaggaa idime nachoo. Rabbi Yeroo umurii isaanii haa karaatti dheeressu. ba'uun keetu. Ilmi isaanii keessa barakaa haa kaa'u. Isaan dura jirte. Ha? Yeroo sana. Yeroon ba'eyyuu isaan akkuma kanaan jedhe. Turanii ba'an jechuudha isaan. Turanii ba'an. Silaa akkam ta'uu barbaadde? Akka maataa ni beekti. Akka maataa ni barbaadde. Gara manaatti amma Kanaafuu dingata bitanii waan himamu Akka maataa ni beekti. Waan himamu hin qabne. Dingata umurii isaanii ba'a. Ishi. Fixa fixa. Umuriin keenya bara dijitaalaa keessa dhalanne waan ta'eef keenya siistamarra jira rakkoon tokko hin qabu. Siistam googilii irra galtanii arguu hin dandeessu kan keenya. Bara siistamni tamsa'e keessa dhalanne waan ta'eef. Alhamdulillah amma kallattiidhaan keekii sila murre waan ta'eef amma nyaachuutti Gara keekii gara keekii qammasuutti as. Dura warra as jiru kanatti nyaatamu. Isaan Namni ati waliin rakkattu kun ba'ee achi qabi. Kaameraa nama warra taa'utti akka hin qabne. Dubartoota keessa jira. Haali moota keessa. Hayyoota kaameraan barbaannetu keessa jiru. Dubartoonni gorfaa isaanii keessa jiru. Goota nama geessaa jira. Abdii. Abdii jabaadhu. Kennaa fi kennaa. Jala isaa kun asirra kaa'e malee. Maasha Allah, maasha Allah. Barakallahu fiikum. Jalli isaa akkuma inni jiru. Xaama jannata rabbi isin haa nyaachisu. Ala. Rabbi isin haa waffa'u. Rabbi isin haa waffa'u. Ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Namni na gargaaru hin jiru keekii. Abdii warra sii tasaan ka'uu dide. Ala. Fudhadhaa, fudhadhaa. Fudhadhaa, fudhadhaa, fudhadhaa. Wamballi namni na qabalee ni jiru. Wamballi namni na qabalee. Tasaan ka'uu dide coomee qaltee kiyya. Kennanuudhaaf ijee makii xiyyaara wanta itti haata. Silkii keedha. Banni dhuguma qorrite haante. Harki namaa dhuma. Qase. Asayyoon Qasa qase jedhee bar booqee jedhee gisee tokko immoo. Abdii. Hanyaannu maal warra kushiinaaf illee keessa. Naan jira warra garasii. Hojiirratti hin godhamne. Hojii keessa nyaata. Wallahi guyyaa mana fataa ta'ettu. Guyyaa. Maalodhaa isin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Har'a kan isinii dhiyeessu walaloodha. Mata dureen walaloo koo Congratulations jedha. Guyyaa gammachuuti kan facaafne haamne, baga nagaan dhuftan warroonni sin waamne. Guyyaa gammachuuti guyyootarraa adda, baga geesse abbaa kaayyoo guddaa qabda. Nagaan dagadhe boys hangafa hundaa, Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu jamaan xiqqaaf guddaa. Congraan siin jedha baga geesse galma kutannoon barattee dhiyeessite amna diinii kee barattee guyyaa eebbaaf ga'uun Kaayyoo milkeessitee ilmoof fakkii ta'uun laafaa miti lakkii rakkoo hedduu qaba. Barattee barsiiftee jijjiiruufi saba. Utuu nu guddiftuu keessaaf ala joortuu yaadaaf yaaddoo keenyaaf dhiiga fuulaa qoortuu. Dafqitee hojjettee ittiin nu barsiisaa, barattee eebbifamtee nuuf taate agarsiisaa. Humtuu sitti hin hafne hojjettee hojjechiifta, akka danda'amu dhaloota agarsiifta. Utuu ilmaan guddiftuu gaaraa goda buutuu, barattee eebbifamtee waggaa 3 guutuu. Boriif hin kaawwattu gilgaararra galu, har'uma hojjetta isa har'aaf malu. Sin dinqisiifadha situ addaa beeki, harri eebba keeti kokkolfii naa seeqi. Harri eebba Kokkolfaa keeti ustaaz. kokkolfii Hin naa seeqi. kolfitanuu? Hulla gabbii taatee barachaa hojjettee, barnoonnis hojiinis anaan qaba jettee, da'awaa dawaa godhaa dhukkubsataa yaalaa, akhlaaqaan itti himtaa baqachiisuu caalaa. Maashaallah. Hundattuu hirmaattee qooda kee bahattee, ba'aa ilmaaniif manaa mataatti baadhattee. Si galateeffannaa baga har'as geesse, congratulation baga hunda dandeesse, congratulation baga hunda dandeesse. Asumattan dhaabaa galanni kee kuma, waloon koo innarraa asirratti dhuma. Nagaadhaan naaf turaa, gammadaa jiraadhaa, umrii dheeradhaa, dhangaa gaarii nyaadhaa, umrii dheeradhaa, dhangaa gaarii nyaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, maashaallah. Maashaallah jedhaa hundi keessan. Maashaallah. Maashaallah. Wallahi walaloo ajaa'ibaa miti Roobeera. Wallahi maashaallah. Salaamu alaikum Sheekh Abdulqadir. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Koo adda ishee fuudhe. Wallahi. Wallahi. Firuma walitti namni kara laayivitti. Akkam jirtu? Nagaadhaa. Moodineetara rakkoo qabachuudha. Moodineetara rakkoo qaba. Maashaallah. Moderator eenyu laata? Aishaa firii mati biraa gaafannaa. Baga gammaddanii ustaaz. Walumaan baga gammanne baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan. Akkami? Nagaa alhamdulillah wallahi baay'ee namatti tola akkasii waan hundumaa achiis qabaa asiis qabaa akkuma amma walaloo see keessatti ka'e waan hunda yeroo wal fakkaatachuun akka danda'amu da'awaas gochaa maatiis bulchaa waa hunda irratti tattaafachuu agarsiistaniittu fakkeenya gaariidha kuni baga gammaddan isin jechuu barbaada. Jazaakallahu khairan. Walumaan baga gammanne. Nama Egaa baay'ee rabbi immoo itti isiniif haa dabalu ammallee. Eh? Rabbi itti isiniif haa dabalu ammallee beekumsa beekumsa gurguddaa beekumsa gaggaarii waan ittiin waan kana dura hojjettan caalaa uummata kana ammas gara amantii dhugaatti waamtanii fakkeenya dhalootaa kan taatan ammallee beekumsa gaarii isiniif haa dabalu jenna. Amiin amiin baarakallahu fiikum jazaakallahu khairan. Galatooma. Egaa isaaf immoo keessumaan Bareeda bareeda. Ish. Haya. Namni kan biraan firii min hisammaashaal min tasammaash በአማርኛ በአማርኛ firii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalaam. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sultaan Debi. Ustaaza keenya baga rabbi isin gammachiise baga firii laffaatii hoggaa sadii baga rabbiin isin waffaqe isiniin jenna. Akkasuma isinii akkasuma ustaaz Abbuu Xalahaa ustaaz Abbaa yaa keenya. Allah hunduma keessanuu warra wal bira jirtanii sultaan alkhayri guutuu keessanuu baga gammaddanii dhugaa dubbachuu fi gaafa gartee namni nu dura jiru akkas baratee bikka kana gaafa arge namni hundi keessatti if laala jechuudha dhugaa dubbachuu fi daawwitii namaa taatanii baga rabbi guyyaa kanaan isin gahe kun isiniin hin malu baga ilma Oromoo taatanii sheekota Oromoo taataniituma ifaajan keessan guddaan lafatti hafaa jira. Kana caalaa rabbi isin haa mul'isu. Bikka gahuudhaaf hawwitan rabbi isin haa geessu isiniin jenna sheeka keenya. Galatoomaa irra deebine. Jazaakallaahu khairan galatoomeetis barakallahu fiikum. Thank you Aisha. Aisha miti bar firiidha dhalubbu. Aisha. Sagalee nama baay'ee beekta jechuudha. Timo sagalee annaa beektayi. Lakki. Kun ilaallee wadda baasuu dadhabna nama. Ministeerri gaafa jedhu. Andi iyyuu. Bukkeerra jira cinarra jira. Astagfirullah. Maal dhabde Sultaan? Aisha cinaan jira cinaan. Cinaan jira? Jiraata? Inni immoo Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Achi keessa. Akkam nagaa jirtanii hundi keessanuu baga nagaa taatanii isiniin jedha. Ustaaza keenya maashaallah tabaarakallah. Congratulation isiniin jedha baga guyyaa kanaan isin gahe isiniin jedha. Amiin amiin galatoomi. Jazaakillahu khairan. Fixxee Maal jechuudha? maaf gaggabaabsituun jedhaman. Maal jechuudha? Maaf gaggabaabsituun jedhama ni horii waa dubbattan kun. Egaa rabbiin Thank you. Thank you. Mee TikTok isaa illee kunudha Sheek Abdul Qaadir kan jedhu kun TikTok isaaniidha. Mee follow godhaa gammachuu keessan ibsadhaa follow godhaa. Sheek Abdul Qaadir hundi keessan iyyuu namni 440 sirra jirtan hundi keessan follow godhaa firoonfadhaa mallattoo iddoo isaa tuqaa guyyaa gammachuu isaaniidha. Isheen kun illee mucaa isaaniidha. Waloo ajaa'ibaa walaloo dinqii walaloo baay'ee bareedaa yeroo garaagaraa sagantaalee garaagaraa irratti akkasumallee garee shaadaaf illee walaloo baastee turte miteeti. Deengadda Akkas wallaahi. kaatanii tokko lafa Garee shaadaaf illee walaloo ajaa'ibaa hojjettee turte isheenii. Innaa mana kana follow godhaatii firoonfadhaa. Akkasumallee mucaan isaanii kun walaloo garaagaraa isiniif dhiyeessiti. Waraabbii isaaf editii isaaf immoo ani duukaan jira. Akkasumallee daarekteera cimaa ta'ee duukaa jira. Kanaaf Manni yaaddoftan hin jiru. Yaada'inaa follow godhaa hundi keessan follow godhaa. Thank you very much. Barakadhaa rabbi isin irraa haa jaallatu. Eh? Hmm? Afuutii kuusa. Tuujiidha. Sultaan dhimma. Iddoon jiru wallahi. Haa barakadha barakadha ulfaadha. Galatoom ishii. Rabbi si haa guddisu. Rabbi fiixaan si haa baasu. Milkaa'i. Nama guddaa ta'e. Lafa guddaa ga'e. Haboo miilli kee faanni kee milkaa'ina irra ejjetu. Lafa milkaa'ina irra ejjetu. Wallaahi fagoo ga'e. Dhiyootti hin qabamin. Kiyyoon hamaan si hin qabin. Wallaahi ati bakka mataa ta'e. Eegeen ta'e mataa malee. Duuban ta'e dura malee. Rabbi si haa milkeessu. Haboo jannatatti illee si haa galchu Rabbi. Akka dhaqee rafi. Dhaqee rafi bakka. Egaan gara waannaa siraachiin mallasaalleen gara dhimma keenya isa jalqabaatti deebina. Egaa abbaa kennaan baga gammaddan jechaa. Baga gammaddan jechaa nashiida qabadheen dhufe. Kottaa ka kottu kottu kottu. Kottu ka nashiida argameemu. Attention. Attention Ameerikaa irraa nashiida qabatee siin dhufeera Sheek Abdulkaadir. Ahlan wa sahlan jenneerra. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhuftan. Ameerikaadha nashiidaan jira.